Rookeettiin Gaazaaf deeggarsa geessuuf galaanarra imalaa jirtu Gireetaan eenyu? Gireetaan magaalaa guddoo Siwiidin Iskootikoolmiitti bara 2003 dhalatte. Haati ishee Maaleenaa Ermaan weellistuu opeeraa yoo taatu, abbaan ishee Siivaant Tuumbarg ammoo taatoodha. Waa'ee jijjiirama haala qilleensaa yeroo duraaf kan barte yeroo daa'ima ganna 8 turtedha. Yeroo ijoollee ganna 11 fi 12 turte dhibee sammuu mukaa'uudhaan rakkataa akka turte abbaan ishee ni dubbatu. Dubbachuu dadhabdi, mana barumsaas deemuu dadhabdi jechuun haasa'u. Yerooma wal fakkaataatti haala sammuu Asperger's syndrome kan namni hariiroo hawaasaa gochuu fi faara arganii waa hubachuun rakkisuu akkasumas amala waan wal fakkaataa irra deddeebiin raawwachuu akka qabdu baruu maatiin dubbatu. Tuumbarg akka jedhutti mucaan isaa erga duula jijjiirama haala qilleensaa jalqabdeen booda gammadduu taate. Bara 2018 yeroo shamarree ganna 15 turte mormii jijjiirama haala qilleensaa paarlaamaa Siwiidin fuulduratti gaggeessite. Mormiin kun miidiyaaleen akkaan kan gabaafame yoo ta'u, dargaggoonni addunyaa mormii jimaataa Fridays for Future Strikes gaggeessuun dargaggoonni kumaatamaan lakkaa'aman wajjin dhaabachuun mormii gaggeessaniiru. Gireetaan faalama qilleensaa kaarbooniidhaan dhufu irratti hubannoo uumuuf konkolaataawwan dura daandiirra ciisuun mormii gaggeessitus yeroo garaagaraatti poolisiin to'atamti. Haala sammuu ootizimii qabaachuun ishee humna guddaa akka isheef ta'ee fi duula raawwattuuf akka ishee kakaasu himti. Adda ta'uun kennaadha jechuun BBC'tti dubbatti. Otoon akka namoota kaanii tahee silaa mormii manneen barumsaa kana hin jalqabuun ture jetti. Bara 2019 hanga 2020 mana barumsaarraa boqonnaa fudhattee duula gaggeessuu irratti xiyyeeffatte. Kanaanis haasaa miira guddaan hooggantoota duratti taasisuun beekamtuu turte. Bara 2023 barnoota addaan kuttee mormii manneen barumsaatti taasiftus achumaan dhaabde. Gireetaan Tuumbarg rogeessota jijjiirama haala qilleensaa irratti falman keessaa kan haalaan beekamtudha. Dargaggoota biratti waa'ee jijjiirama haala qilleensaa hubannoo uumuun beekamti. Rogeettiin kun guyyaa muraasa dura ammoo Gaazaa deeggarsa geessuuf tuuta rogeeyyii 11 kaan wajjin yaabala galaanaa akka jalqabde miidiyaa hawaasaa irratti beeksistee turte. Ergamni tuuta Freedom Flotilla jedhamu kana uggura Israa'el cabsuun gargaarsa nyaataa fi qoricha Gaazaa geessu akka ta'es AFAB'n gabaaseera. Dooniin Maadiliin tuuta rogeeyyii kanaa qabattee kibba Xaaliyaanii Siisiiliirraa gaafa waxabajjii 1 imala jalqabdee gaafa waxabajjii 2 Gaazaa akka geessu eegamaa jira. Eebila 2019 yeroo shamarree ganna 16 turte Gireetaan miseensota paarlaamaa Awurooppaa akkas jechuun itti dubbatte. Manni keenya jigaa jira. Hoogganooti keenya akka manni manca'aa jirutti tarkaanfii fudhachuu qabu. Amma garuu kana miti kan gochaa jirtan jetti. Baatii 5 booda ammoo dooniidhaan garba Atlaantik irra yabaluun koora jijjiirama haala qilleensaa dhaabbata biyyoota gamtoomaniin Niwuyoorkitti qophaa'e irratti haasaa taasifte. Amma silaa galaana gamatti mana barumsaatti deebi'uu qaba ture jechuun bakka buutota koraa sanaa irratti argamanii dubbatti. Garuu hundi keessan dargaggoota kunuun abdattanii dhuftan akkam ija jabaattu jecha keessan waa'ee hin baasneen ijoollummaa fi abjuu koo saamtani jetti. Bara 2021 ammoo UK Gilaasgootti koorri jijjiirama haala qilleensaa COP26 yeroo adeemsifamu hoogganooti biyyoota addunyaa kora kana al 26 ta'aniiru. Waggoota kana hunda garuu bilaha haasaa waa'ee hin baasnee fi hojiitti hin geeddaramne haasaa bahan jetti. Gireetaan bara 2019 hanga 2023tti badhaasa Noobeelii nagaaf kaadhimamtee turte. Bara 2019 barruulee Taayim irratti umurii xiqqoon nama waggaa barichaa ta'uun seenaan ishee bahe. Bara 2019tti badhaasa Raayit Laavlayhuud Awwaard kan badhaasa Noobeelii isa biraa jedhamu argatte. Dhaabbanni mirga namoomaaf falmu amansiistii badhaasa ambaasaadarummaa dhaabbatichaa Ambassador of Conscience Award kenneefii jira. Akkasumas roobis dubartoota dhiibbaa uuman 100 keessatti maqaa ishee tarreesseera. Bara 2022
Kitaaba The Climate Book jedhamu keewwata 100 saayintistoota rogeeyyii waa'ee jijjiirama haala qilleensaa irratti barreessan walitti qabuun maxxansite. Jalqaba bara 2023tti namni miidiyaa falmisiisaa ta'e Andrew Tate X irratti konkolaataawwan 33 suura agarsiisuun faalama qilleensaa hagam akka qaqqabsiisan siifan erga jechuun barreesse. Isheenis cigoodhaan deebiin kennite namoota miiliyoonaan lakkaa'amaniin laayik argatte bal'inaanis qoodameera. Yeroo barruulee taayim irratti taates Doonaald Tiraamp ishee qeeqanii turanii Gireetaan aarii ishee to'achuu irratti hojjechuu qabdi. Basha'ii Gireetaa jedhanii. Pireezidaantiin Raashiyaa Vilaadiimiir Puutiin shamarree gara laafettii garuummoo hubannoo gahaa hin qabne jedhanii turanii. Gireetaan imaammataa fi tarsiimoo addaatti rakkoo jijjiirama haala qilleensaa furuu dhiyeessuu baattus akka addunyaatti dargaggoota biratti hubannoo uumuun maqaan ishee akka guddaan ka'a. Kanneen yaada hawaasaa kennan dhiibbaa Gireetaa jechuun duula ishee dinqisiifatu. Yeroo ammaa kana ammoo dhimma waraana Gaazaa irratti dubbachaa fi duulaa jirti. Mootummaa Israa'elis haleellaa Gaazaa irratti raawwataa jiru mootummaan biyyoota isaanii callisaniiru jechuun komatti. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya haga dhumaatti waan dhaggeeffattaniif ulfaadhaa. Fuula yuutuubii galaasha'uuf haaraa kan taatan sabiskiraayib gochuun akkasumallee laayikii fi koomentii gochuudhaan akka nu tumsitan kabajaan isin gaafachaa haga dhumaatti waan dhaggeeffattaniif ulfaadhaa.